Dufe baatiin barakaa yaajii Ramadaana gammachuudhaan simannee gaddumaan adda baana. Saamunaa qalbiin dhoqqoofte ittiin taleeloftu, duumessa roobaa kan qalbii gubatte qabbaneessu, akkasuma kortoo gara jannataa ittiin ol baanu, tulluu qilee duniyaa keessaa gubbaa baanee qilleensa imaanaa itti fudhannu, suuqii meeshaa jannata keessaa bitannee itti daldalannu, baatii dukkana duniyaa keessaan ol nuuf baate caalaa baatiiwwanii, ji'a kabajamaa, ji'a jaalalaa, ji'a milkii. Yaa ji'a kana maalumatu akkana isa gaddaatu kaasuuf marxifatee dhufe. Yaa ji'a Ramadaanaa anaa dhufu. Warra ji'a kana keessa milkaa'u Rabbi nu haa godhu.